Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Salatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kanaafuu darsii keenya itti aanu kan lammaffaadha. Usuulu salaata har'a gartee yoo Rabbi fedhe bakka amma jirru kanarraahi eegallaa jechuudha. Akki je'e garteedha rahimahullahu gartee Muhammad bin Abdul Wahhaab i'lam rahimaka Allahu jechuudhaan eegale ammaas. I'lam beekumsa gaafa durallee tana duras gartee i'lam jechuun eegalee ammallee i'lam nuun je'e beeki obboleeyso. Beekumsa akka dura jenne san i'lam jechuun jecha tanbiihaati itti dammaysuu keessa jira. Ammallee wanni kanaan dhufu kana boodaan dhuftu waan gartee muhimmiidha beeki jechuu agarsiisa jechuudha. I'lam beeki rahimaka Allahu Allahaan rahmata sii haa godhuu beeki. Annahu dubbiin yajibu dirqama taatee beeki je'e alaa kulli muslimin cufa muslimaa irratti ka dhiiraa wa muslimatin ammallee muslima dubartii irrattillee dirqama tahuu beeki. Maaltu ta'allumu beekuun barachuun talaati haadhihi almasaa'ili gartee gaafilee sadeen tana barachuun dirqama tahuu beeki je'e. Wal amalu bihinna ammallee beekuu qofaa miti wanni barbaachisu itti dalaguunis dirqama tahuu beeki jedhe. Eega beeyteellee waan beeyte san itti dalaguulleen dirqama tahuu beeki jechuudhaani eegale jechuudha. Walbuti kitaabaa dhiira. Aya. Namni kitaaba as jira kitaaba guuti. Kanaafuu waa gartee afur waa sadii beekuu fi itti dalagulleen dirqama tahuu beeki jechuudhaan nu eegalee jechu. Al'uulaa ka duraa abbaan kitaaba walbuti kitaaba. Kanaafuu al'uulaa je ta duraa. Namni tokko garteedhaa waa afur beekuu qaba jenne waa sadi beekuu qaba. Beekumsa qofaa miti wal amalu bihinna. Itti dalagulleen dirqama tahuu qaba jenne namni dhiiraa fi ka dubartiillee ka islaamaa waan beekuu qabu waan ammallee itti dalaguu qabu nuuf himuu jira jechuudha. Al'uulaa ka duraa wanni ilmi namaa kun beekuu qabu anna Allaha Allahaani khalaqanaa nu uume jechuu beeku. Rabbuma kanatu nu uume jechuu beeku. Eenyu si uume jennaan made in China ofirraa hin qabdu obboleeyso ka si uume mee gartee Rabbiidha Rabbii kan keetu si uume ta'uu beekuudha je. Warazaqanaa ammallee Rabbiitu nu sooree beekuudha. Walam yatruknaa nun lakkifnee beekuudha. Hamalan bilaashitti nun lakkifne. Bal akkasii mi lakki dhugumatti arsala erge jechuu beekuudha. Ilayna gama keenyatti rasuulan ergaa erge jechuu beekuudha je. Dura dursoodhaa wanni namni waa sadi beekuu qaba itti dalaguu qaba jenne sun irraa tokkoffaan Rabbumati nu uumee beekuudha. Eegasii ammallee isuman nu nyaachise nu obaase jechuu soora nu uffise jechuu beekuudha. Eega kana ammaas walam yatruknaa hamala ammallee bilaashitti nun lakkifne akka beeyladaa akkuma nyaannee dhuynee duunuuf nun lakkifneeti. Lakki akkasiimii kunoo bal arsala ilayna dhugumatti ergaa nutti erge Rabbiini rasuulan ergaa nutti ergee je'e gama keenyatti. Maali? Faman axaa'ahu namni gartee ergaa san qaalii godhe tole jedhe dakhala aljannata jannata seenee je. Seene dakhala kunoo seene je'e inumaahuu keessa jiraahuu beeki jechuu. Maaliif jennaan namni qaalii ergaa godhe seensi isaa hin hafu jechu. Waman asaahu namni gartee ergamaa dide ammoo dakhala annaara ibidda seenee. Seene jechuu keessa jira seensi isaa hafiinsi hin jiruu jechuu ergaa Rabbiidha garteedha kaallafnaan dinnaan. Maali ragaan kee waddaliilu ragaan keenya qawluhu ta'aalaa jecha Rabbii ol taheeti innaa arsalna nuti ergineeti jirra ilaykum gama keeysanitti rasuulan ergaa ergine shaahidan raga bahaa ka tahe shaahidan raga bahaa ka tahe alaykum isinirratti Kamaa arsalnaa akkuma ergine ergine ergaa gama keessanitti ka ragaa isinirratti bahu ilaa fir'awna gama fir'awnaa rasuulan ergamaa akkuma ergine sanii isinittillee ergine Rabbi nuun je'a duuba. Akkam jechuu duuba? Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad jette jedhe. Akkasitti Siimoon bishaan fixattee jedhe. Kanaafuu Rabbi akki jedhu ergamaa isinitti ergine ergaan nu isinitti ergine sunuufuu isin qofaa miti akkuma warra isin duraarra Fir'aawna fa'atti erginee jennetti isinitti ergine ammallee Fir'aawnaafuu ergaa san dideeti nulleen isaa san qabne qabaa jabduu jechuudhaani Rabbiin dubbate jechu mee isin. Akkana duuba. Innaa arsalnaa nuti ni ergine ilaykum gama keessanitti rasuulan ergaa ergine shaahidan raga bahaa ka ta'e alaykum isin irratti. Akkamitti jennaanin kamaa arsalnaa akkuma ergine ilaa fir'aawna gama fir'aawna rasuulan ergama. Facasaa fir'aawnu rasuula ni dide ergamaa nu itti ergine san fir'aawnu ni dide fa'akhadnaahu isa qabne. Akhdan qabaa wabiilan jabduu taate isa qabnee jee duuba. Rabbiin gartee akkana jee duuba. Haaya. Asitti gartee Rabbiin keenya waan nu uume, isatu nu uume beeku. Waan nu nyaachise, nu obaasee beeku. Ammallee eega nu uume bilaash nu lakkifne, garteedha akka nu ittiin qajeellee akkaataa isa itti gabbarru nu agarsiisaniif jecha ergoolee nutti erge. Ergoolee nutti erge. Namni ergaa san qaalii godhe, itti amanee ati ergamaa Rabbiiti, ammallee garteedha wanni ati dhufteen haqa jechuu irraa fudhatee itti dalage, inni sun jannata seenaa jedhe. Namni waan san dide ammoo inni sun ibidda seenaa, hafiinsi isaaf hin jiru, warra ibiddaati jechuu gartee beekuu qabdaa jechuu. Eega san illee waan kana beeytee itti dalaguu qabda. Akkamitti itti dalage? Ergaa Rabbii san dhugoomsitaa, waan irraa dhorge irraa dhorgamtaa, waan inni itti ajaje irraa itti ajaje dalaydaa jechuu. Gaaf kana ergaa sana itti amante, duuba atiin kun gartee nama Rabbiiti, akkaataa itti Rabbi gabbartu beeyta. Yoo isa didde hoo, ati kijibaadha, maraataadha, saahireedha gaafa jetteen, atiin kun kafarte, duuba Rabbitti amanutti hin jirtu, ibidda seente jechuu asitti nuu hime. Kanaafuu aayaa Qur'aanaatirrallee kunoo isinitti ergaa ergine, akkuma ergamaan Fir'aawnatti ergine, ammoo Fir'aawna dinnaan isa qabne jedhe. Nama garteedha ammallee yeroo ammaa kanatti illee ergaa Rabbiidha qaalii gochuu dide, qabaan gartee warra duraanii sun isallee nima eeggatti jechuu waa takka illee hin shakkine. Haaya. Ka itti aanu الثالثة الثانية jedhe, ka lammaffaadha. Waa sadi beekuuf dalaguu qaba jenne. Ka lammaffaadha ammoo أن الله rabbiini لا يرضى hin jaalatu jechuu beekuudha, أن يشرك معه isa waliin qindeessuu, أحد tokko namallee, في عبادته gabbartii isaa keessatti. Rabbiin garteedhaa waan nati beekuu qabdu ka lammaffaadha, dura Rabbitu nu uume, ammallee Rabbi ergoolee nutti erge. Namni ergamaa san tole jedhe jannata galaa, warri isillee ibidda gala jedhe. Ka lammaffaadhaa waan ati beekuu qabdu, Rabbiin keenya hin jaalatuu beeku. Maal? أن الله rabbiini لا يرضى hin jaalatuu beeku, أن يشرك معه isa waliin qindeessuu, أحد tokkoo namallee, في عبادته gabbartii isaa keessatti. لا ملك مقرب osoo malakaa akkaan Rabbitti dhihaattullee taate, isa waliin Miikaa'il jettee garteedhaa gabbaruu, Jibriil jettee gabbaruu Rabbiin hin jaalatuu beekuudha qabdaa jedhe. ولا نبي مرسل ammallee nabiyyii tokko, ergamaa tokkollee Rabbitti qindeessitee isa waliin gabbaruu Rabbi hin jaalatuu beekuudha. Kanaafuu kana beeynan itti dalaguun akkami? Waan kan isa waliin qindeessuu dhabuudha jechu. Ragaan kanaa والدليل قوله تعالى jecha Rabbii ol taheeti. وأن المساجد shufti masjidawwanii, akkana jechuun masjidni gartee Rabbi ergaa Rabbi صلى الله عليه وسلم dachiin kun guutuun xahaaranaa taate je'e, bakkummaan Rabbiin itti gabbaramu cufti لله Rabbumaa fi فلا تدعوا hin yaammatinaa, مع الله Allahaa waliin, أحدا tokkoo namallee Rabbi waliin hin yaammatinaa Rabbi je'a duuba. Kanaafuu ati Rabbi gabbaru seennan Rabbiin bira waa qabdee waan biroo gabbaruun dhoorkaadha. Yoo ati waan san goote Rabbiin kana hin jaalatu. Waan ati Rabbi hin jaalanne dalaynaan ammoo ati warra ibiddaati, obboleessu, akkasi quba qabaadhu jechuu duuba. Kanaafuu Rabbiin سبحانه وتعالى Rabbiin waa takka isatti qindeessanii isa waliin gabbaruu hin jaalatu jechuu. Nama Rabbitti qindeessee waa gabbareefillee Rabbi hin araaramu. Gaafa siin araaramne gartee nama Rabbiin araara isaa hin godhin eessa akka galuu garteedha, ibiddaa jechuu. Kana beekuu qabda. Kanaafuu itti dalaguus qabda. Itti dalaguun immoo Rabbiin qulqulleessitee kophaa gabbaruudha jechuudha. الثالثة ka sadaffaadha, waa garteedha sadiin beekuu qaba, itti dalaguu qaba jennirraa, أن من أطاع الرسول namni gartee qaalii rasuulaa ergamaadhaa godhe, ووحد الله ammallee qaalii Allahaadhaa godhe, لا يجوز له isaaf hin baqqa'uu beekuudha qabdaa je, موالاة aantiffachuun, maxxanfachuun, firoomfachuun, من حاد الله nama Allahaa xilaata godhate, ورسوله nama garteedha ammallee ergaa Allahaadhaa xilaata godhate aantiffachuun takkaahu aanaa godhachuuni hin dandahamu, isaaf hin baqqa'u jechuu beekuudha qabdaa je. ولو كان osomaa tahellee namni sun أقرب قريب irra dhihoo aanaallee osoo tahe, nama akkaan sitti aanullee osoo tahe, nama kana garteedha aanaa godhattee, jaalallee godhattee isa jaalachuun akka hin dandahamne beekuu qabda. Kana beeytee immoo isi dalaguus qabda jenne. Nama kana aanaa hin godhattu. Namni Rabbiin xilaataa siifillee xilaataa godhattee xilaata sii tahaa jechuu gaafas. Ragaan kanaa maali jennaan, والدليل قوله تعالى jecha Rabbii ol taheeti. لا تجد يا محمد nabi Muhammad gartee kitaabni ka ammoo muraanni si qofaa beeki dubbiin, لا تجد waa hin gartu, قوما tuuta tokko hin gartu garteedhaa, يؤمنون ka amanan, بالله Allahaat, واليوم الآخر guyyaa aakiraat, يوادون ka jaalatan hin gartu, من حاد الله nama qaalii gartee Allahaa xilaata godhate. Wa rasuulahu, ergaa Allahaadhaa xilaata godhate ka jaalatan hin gartuu jee duuba. Walaw kaanu, osomaa tahanillee namni Rabbii fi ergaa Rabbii xilaata godhate sun, aabaa'ahum, abboolee isaanii, aw abnaa'ahum, takkaa ilmaan isaanii, aw ikhwaanahum, takkaa obboleewwan isaanii, aw ashiiratahum, gosaa lammii isaanillee osoo tahani, yaa lammii tiyya jettillee ka jaalatan hin agartuu je. Ulaa'ika, ormi sun, ormi gartee nama Rabbiin xilaata godhate hin jaalanne sun, kataba fi quluubihim, kataba ni kaahe Allahaani, fi quluubihim, qalbii isaanii keessaa, al-iimaana, iimaana kaahe, wa ayyadahum, isaan jabeeyse, biruuhin minhu, ruuhii isarraa tahe. Ruuhii isarraa taheen Rabbiin ummata gartee Rabbitti amananii nama Rabbiin xilaata godhate san hin jaalanne san Rabbiin gadi jabeeyse. Biruuhin minhu jechuuni Qur'aana isarraa taheen jechu. Ummanni kun Qur'aana kana gadi lallaalee waan isa keessa jiru argee hubatee itti dalagaa. Tanaafuu Rabbi Qur'aana kanaan gad jabeessee je. Wayudkhiluhum, isaan naqa Allahaanii, jannaatin, jannata, tajrii, yaatuu taate, min tahtihaa, jala isiidhaa, al-anhaaru, laggeen afran yaatu Rabbi isaan naqaa je. Khaalidiina, ummanni sun waaroodha, fiihaa, jannata san keessaa. Radiyallahu anhum, Rabbiin ni jaalate isaanirraa, waraduu anhu, isaanillee Rabbirraa jaalate. Rabbiin dalagaa isaan dalagan kana ka khayrii irraa jaalatee, isaanillee Rabbiin tola gartee isaaniif oole dalagaa isaanii kanaaf garteedhaa jannata isaanii kennuun kana Rabbirraa jaalatanii je. Ulaa'ika, ummanni kun, hizbullaahi, tuuta Rabbiiti. Rabbiin tuuta kiyya je'ee isaan yaamee jechu. Alaa, dhagaha, inna hizballaahi, tuunni Rabbiidha, humul muflixuuna, isaanawwan milkaawan sanii je. Alaa, dhagaha, inna hizballaahi, tuunni Allahaadha, humul muflixuuna, isaanoomatu milkaawoodha jechuudhaan Rabbi dubbate duuba. Namni gartee Rabbitti amane nama Rabbitti kafree Rabbiin xilaata godhate, gartee nama ergaa Rabbiidhaa xilaata godhate, ka isa arrabsu, ka gartee kun saahiree kijibaa jedhu, kun yoom gartee nabiyyiimi jedhu duuba, ka Arabaa tokko fidee asitti ummata nutti akkana nu godhe siin jedhu duuba, inni xilaata keetii beekuu qabdaa jechuu. Itti dalaguun maal jechuu duuba? Isaan kana jibbuudha. Isaan kana jibbu, isaan jaalachuu hin qabdu. Haa waliif jiraachuulleef maslahaa gootu malee jaalalli kan kee isaaniif tahuu hin qabu jechuu. Gaafa Rabbiin gartee khayrii nuu godhe tokko ummata kana jibbaa san gartee ol baaftellee itti mul'isuun dirqamumaa jechuu. Tanaafuu darsii keenya sirra dhaabna. Wasallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'iin.